Dhaabbadhu naa soksee inni poolis xaabiyaa deemna. Yesuus Kiristoos. Waaqayyo sirraa hafate malee ani feesbuukii mee aseen beeku. Gara qarshii 20,000 olii ergeefi. Amma immoo asitti daandii irratti argee tanan sin beeku. Eessattan si beeka? Haara silkiin qabu kun. Galchu beektaa silkii. Maaliif kan galchu? Maaliif as keessa galte? Maal ati birrii maal natti laatte ree? Bee sanarraa fudhatte qaama bilbila bilbiluu dhiisitee yoo ta'u baate immoo poolis xaabiyaa deema. Kottu kottu kottu. Suura kee tokkittii achirra jira. Achirra kan jiru Ana fakkaata. kan dubartoota. Kun Suuma bakka suma suma. Hundi isaa fuulli kee mataan kee hundi isaa suma. Dhaabbadhu naa tokkiiti. Maa? Beeka. Eenyu naan jetta nan beektu moo? Hin beeku. Araba geetaa nagaan qabu moo? Dhaabbadhu mee naa sobsii. Akkamitti nan beeku? Araba geetaa siin qo'aan nan deeman de. Deemu immoo deeme akkamittiin akkas na gootati? Haara ani siin beeku. Eessatti nan akkamitti nan beeku? Silkii mayyuu hin qabani narra ta'e. Eshi dhaabbadhu. Nagaa godhu. Asammoo nagaan qaba sanan nagaa qabuuf si haasofsiisaa jira. Facebook irratti akkas sin jaaladha maal maal jettee na haasofsiisaan turre. Haara silkii mayyuu hin qabu obboleessa dhugaa rabbi nagaan qabu mana araba geetaa. Ani maattin beeka si osoo miti kan abbaa ittiin na haasofsiiftu maattin beeka riya. Araba geetaa siin nagaa godhu silkii siin qabu nama siyaasa. Nagaan qaba nagaa sanan qabuuf hin dhaabbadhee si faana sa'aa jira. Dhaabbadhu na haasofsiise wal gadhiisummaan taatu. Sin jaaladha maal ta'ee si akkamii maal jettee qarshii akkan si ergu na gochaan turre. Sirumaayyuu siree qarshiin naa ibsite moo araba geetaa silkii naa ani hin beeku silkiin qabu hindee. Ani maal Hindee maaliif nagaan hidha qabu. qarshii gara Fidi suura sanatti agarsiisi bakka. baay'ee Hindee keessa galiitti ilaali kan bilbila keessa. hin qaban silkii isaan keessa Bilbila galan. hin qabu kaanis. Hindee hin qaban immoo maal irratti? Ee silkii naa agarsiiste. Maal jechuudha haasofsiisaan jira jechuun si Hindee fidi kaa suuricha natti agarsiisi. Ashiitti naasa'aa jiran si. Ikkoo silkicha natti agarsiisi suuricha natti agarsiisi kaa. Ani amma suuricha bilbila keetiin galiitti Maal argita. maal taate? Hin qaban silkii maal Alaa, jedhe? Nagaan qabu. Sin jaaladhaa sii kutamee sii qalame naan jettee fi feesbuukii irratti gara qarshii 20,000 olii ergeefi. Amma immoo asitti daandii irratti argee tanan sin beeku. Eessattan si beeka? Haara silkiin qabu kun. Adillam suuricha fidi natti agarsiisan silkii sin Suuricha qabu. bilbila keetiin seeniitiin argitan Hin sun. qabu jedhe silkiin de ana silkii taamoo. Araba geetaa. Fidi suuricha san irratti si galche natti agarsiisin jedhe. Bilbilli koon hojjetu waan kun bilbila biraati kan hojjetu. Fidi si'ichi yaaqii silkicha fidi kaabee wajjin dhaqnee fidi. Gara mana jira kan mana dhaqee fidaa. Inni maal gochuu hin danda'are? Si beeka sumatu narraa fudhate waan ta'eef birrii koo bicha. Ani silkii sin qabu. Waan nan si ergee sin qabu. Ani karma intinii magalan iyyuu hin beeku. Sirumayyuu Ee. Inte? naaf hin ergine jechuudha ari'a. Aare Nama gooftaa biraati moore. hin beeku ani isa barbaadee malee. Aare sokkee. Inte? Firaanki shiwwaadha. Obboleessi. Akkam jirta? Gaasiiti. Akkam ati? Obboleessi. Mana asii ofirraa ta'a. Nan beektu moo? Feesbuukii irratti nan beektu? Eh? Eh? Maqaan keenya Rashiidatti beekama. Tasfaayee naan Tasfaayeedha. Kan kumoo? Tasfaanashii jedhama achirratti feetu. Waa'ee kan sittiin himaate dhaggeeffadhu irraa akkamitti nan beektu? Dhugaa Waaqayyootiin beeku. Akkamitti nan beektu kun? Ani maqaan koo Naatni'eel jedhama. Eh, Safarri koo boodadha. Feesbuukii koo irratti immoo maqaan koo Ani isa tuun ta'in jechuudha. Maal sitti fakkaata? Intalli sun haasofsiisaa turte ani. Achirra kan jiru piroofaayilii sanarraa hunduma isaarra achirra kan jiru suura dubaraati. Suura intala wayiiti. Intalli sun baay'ee bareeddi jechuudha. Ittiin sana booda eenyu sana naa ergiteeti na haasofsiisaa turte intalli sun. Na haasofsiiftee qarshii wayii naa ergi naan jette. Qarshii naa ergi naan jettu qarshii erguufii jalqabe jechuudha. Jaalala na faana jalqabdi. Ittiin sana booda wal arginaa maal maali too naan jettu ittiin sana booda gara birrii 20,000 olii kanan ergee. Amma innaan keessa galee ilaalu suura keeti kanan arge achirratti. Keessa sana. Dhugaa Waaqayyo. Dhugaan Waaqni abbaan koo ani nama amantiidha. Ani hin beeku kaan suura keen achirratti arge kan Dhugaa waaqa ishee natti agarsiisi. Feesbuuk irra gali kan argitaate ani bilbilli koon hojjetu. Kanaaf Wardiin qabu. An koommaan hojjetu kaa bilbilli koo. Dhugaa waaqa suura maalidha? Suura maalidha? Suura maalii? Suura maalii jechuun? Jechuun wayyaa maalii uffadhe jechuudha. Jechuun ani shaamiziidhuma kanaan jirta iyyuu sirma isaatti achirra kan jiru. Shamizii kana. Ani kanaa ol bichaan arge achirratti. Suura kee tokkittiit achirra jira. Achirra kan jiru Ana fakkaata. kan dubartoota. Fuulli koo- Suuma bakka suma suma. Hundi isaa fuulli kee mataan kee hundi isaa suma. Akkaataadhuma kanaan jira. Simitiiree Taphataa jirtaa? Firaankiidha achi. Qomee dhaabbadhu. Nan beektu moo? Eh? Hin beeku? Akkamitti nan beeku? Eh? Inti eessatti na wallaalte? Maal Feesbuukii irratti na haasofsiisaan turre? Bayyeessu feesbuukii maal mana deemaa Eh? sana takkaayyuu. Qoy kaa dhaabbadhu Qoy na haasofsi. na Inti qarshiitu na jalaa badee jira. Namatu na jalaa badee jira. Kana fakkaatu si jira. Eeyyuu. Kanaaf dhaabbadhu na haasofsi. Poolis xaabiyaa deemna. Bayyeesuus Kiristoos. Waaqayyo sirraa hafate malee ani feesbuukii malee haasa'ee beeku. Ani beeku kaan hin beeku waan isaan beeku fayyadamtaan fayyadamtu tun ta'in achirratti kanan argee suura keeti. Maqaa kee Tolashii jedha achirratti kan eenyu ta'u. Ani hin beeku kaa. Achirra kan jiru mee suura keetiidha. Eeguma barbaade dhaqi maqaan koo Tolashii miti. Maqaa kee anumaatti hin beekare suura keeti achirra kan jiru dhaabbadhu na haasofsiisi. Qarshiitu na jalaa badee jiraan. Abbaan fedhe dhaabbatu. Poolis xaabiyaa deemna kam. Maqaa koo barbaade. Achi deemnee achitti ani Ani dookimentii koo si agarsiisa. Ani hin beeku achi 8 deemta. hanga 10tti si agarsiisa. 12tti si agarsiisa. Ishii amma suura ishii achirra jira achi sana booda qarshii baay'ee naa ergi naa ergi naan jedhamaa ture. Eeyyuu. Ani feesbuukii malee qabadee sin beeku. Ani hin beeku kanumaatti hin beeku. Reefumni biyyaa dhufa kolkollee malee iyyuu. Ammas Wanni bira ani hin deemu. beeku. Akkuma ishee hunda. Ani maal hin beeka. Poolis xaabiyaa deema. Nagaa keetii. Nan beektu? Feesbuukii irratti nan beektu moo? Nan beektu Feesbuukii irratti? Feesbuukii irratti nan beektu? Maal jechuudha? Na beekta moo nan beektu? Baay'ee waan si beeku miti. Akkamitti nan beektu? Feesbuukii irraa. Eessuma yoo Feesbuukii irratti Tasfaayeen jedhama. maal odeessineera? Maana yaada dura. Achirratti waan baay'ee waliin haasofne kamaa. Minooki wandimmee. Tasfaayee. Boontuu jedha achirratti. Maalan dogoggora suura keet achirra jira bara. Boontuu eenyu? Eh? Boontuu eenyu? Boontuu kumasaa jedha. Baas isheetiif. Kan koo immoo hin hojjetu bilbilli koo. Deebisitti kan sagarramu immoo qarshii gara 20,000 waliin irraa nyaatteetta. Bayyaa abbaa. Bayya abboo eessatti hin ba'a? Deeftee moo si beeku naan jettaati? Azza dhiyaasa gaafa nama Maaliif hanqasee jedha akkasitti narraa nyaattee? Innis suuta jedhee akka tasaasitti si argee jedhu. Tole Sin FB beeku koo naan sitti agarsiisa. FB kee ani maal laaf godha kanarraa nyaattee? FB kee baasika. Amma qarshii koo naaf fide. Baay'ee dabboo qarshii maali? Kanarraa nyaatte kan? Baay'ee biyyoo nyaadhu. Ati immoo Achirratti kan qarshii koo fudhatte sin ga'u? Namni afaan kee beeku hin jiru gara biraan. Maal jechuudha? Bilbila eenyutti bilbiltaa? Gaaddii sabboonaan nan tuqiin. Maaliif an sin tuqe? Sun sirraa agartu. Narraa dhoowwi maa dhoowwi? FB irraa 20,000 nyaattee isayyuu. Maaliif isaan galchu? Maaliif as keessa gala? Maal ati birrii maal natti laatte ree? Dee sanarraa fudhatte qaama bilbila bilbiluu dhiisitee yoo ta'u baate immoo poolis xaabiyaa deema. Kottu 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 kottu. Firaankiidha. Firaankiidha. Obboleessa. Akkam jirtu? Nagaadha. Nagoo. Nagaa nan beektu moo? Nan beektu? Waan si beeku wayii natti fakkaata. Feesbuukii irratti. Feesbuukiin fayyadamtu? Akkamitti yaadatta? Eenyu eenyudha? Tolasaa jedha maqaan isaa. Sitti fakkaate. Sitti fakkaate. Tolasaa otoo hin ta'in Tolashii jedha. Tolashii ture maqaan eenyichaa Tolashii jedha. Achiin achirratti baay'ee. Suura dubartootaa baay'ee achirratti. Achirratti jechuudha. Suurri dubartootaa achirratti gallakkifamee baay'ee nafaan haasa'aa turte jechuudha yeroo duraa. Nama biraan itti fakkaata. Nama irraa immoo miti keessa seenee arginu. Filan argee sila fuula kee tokkichumaan filan argee tokkichaan si bari'a. Dhugaan siin jechaa jira. Tokkichaan si bari'a. Achirratti isheen achirratti haasofsiiftee qarshii baay'ee naa ergi jechaa turte isheen achirratti jechuudha. Intalli sun. Suura dubaraa wayiitu achirratti gallakkifamaa ture. Ani eenyu ishii jala galee yeroon ilaalu suura kee tokko jala jalatti arge. Achiin sana booda birrii sana ergan ergeen boodatti dhiiratu na haasofsiisaa ture. Itti fakkaate. Maal irraa fakkaata kun suura keeti argeetanii malee. Nama biraan itti fakkaate moo? Nama biraa akkamitti natti fakkaata sumaadha. Beerri fide. Baasii birri. Baasi kaa eenyu kee baasi? Inni kun eenyu hin ta'u. Inni kun hojjetu. Baasii kan. Bilbila kee baasii sitti hin argisiisa maqaa isaatiin gartee laata. Baasiin jedha. Kan kan koo kun hin hojjetu. Kan bilbila biraatiin hin fayyadamu. Bilbila biraatiin sila fayyadamu isarra jira. Maal jedhee? Amma gara birrii 20,000 oliif narraa fudhatte intalli sun. Intala maalii fi dhiira malee. Keessa galu. Nagarramte. Maalan si garramare maali dhugaadhuma siin jechaa jira bara. Annaan si argu dhuguma waan si arge natti hin fakkaanne. Maarii isaadha bara. Kootu kootu. Nama hiriyaa kootiidha. Waan meeqan itti odeessaan ture hin beeka waa'ee isaa. Kootu. Keessa gala. Eenyudha? Tola ishii. Sitti fakkaate. Sitti fakkaate. Firaankina. Hojii yuutuubii hojjechaa jira. Hojii yuutuubii hojjechaa jira. Firaankina.